Kamooltan hordoftoota chaanaala barsiisaa Amaan yeroo darbee galgaalota adda addaatii fi dheerinni rogoota rog-sadee tokkoo kennamee dheerinni rogoota rog-sadee sun sadee Paayitaagoraasii ta'uu fi dhiisuu akkamitti akka barbaadan ilaallee ture. Har'a immoo boqonnaa 6 kan ilaallu ta'a. Hanga dhumaatti viidiyoo kana daawwachuudhaan sabiskiraayib, laayik, sheer godhaa isiniin jedha. Boqonnaan 6 waa'ee maaliidhaati? Waa'ee sararootaa fi qofoota geengoo keessaa kan jedhu kana. Jalqabaa geengoo jechuun maal jechuudha kan jedhu. Geengoo jennee hiikoo isaa ilaalla. Tuunni tuqaalee tuqaa kenname tokko irraa wal qixa fagaatan geengoo jedhamu jechuudha. Maqsitti geengoo kana yoo ilaalle tuqaan tokko kennamee jira. Tuqaa maali? Tuqaan O kennamee jira. Tuqaa O kanarraatii fageenya wal qixa irratti kan argamanii fi tuunni tuqaalee hedduun bakka tokkotti walitti qabamanii maal jedhamu? Geengoo jedhamu jechuudha. Kanaafuu geengoo jechuun tuuta tuqaalee tuqaa kenname tokko irraatii fageenya wal qixa irratti argaman geengoo jennaan jechuudha. Tuqaan kenname kun maal jedhama? Handhuura geengoo jedhama jechuudha. Fageenya handhuuraa fi tuqaa geengoo gidduu jiru immoo raadiyeesii geengoo jedhama. Fakkeenyaaf ammas yoo ilaalte Ooti hanga A kan jiru kun raadiyeesii jennaan. O hanga Baas raadiyeesii jennaan jechuudha. O hanga Caas raadiyeesii jennaan. Fageenya tuqaa handhuuraa fi tuqaa geengoo irraa gidduu jiru raadiyeesii geengoo jennaan jechuudha. Fakkeenyaatti O Baa fi O Caa fudhachuu dandeenya jechuudha. Inni biraan sararri dhaabbataan handhuura geengoo keessa darbuun tuqaalee geengoo lama irraa kamiyyuu wal qunnamsiisu maal jedhama? Diyaameetirii geengoo jedhama. Diyaameetirii jechuun sarara tuqaa handhuuraa keessa darbee tuqaalee geengoo irra jiran lamaan kan wal qunnamsiisu diyaameetirii jennaan jechuudha. Fakkeenyaaf asirraa yoo ilaalle baacaan maalidha? Baacaa yoo ilaalle sararri dhaabbataan baacaan kun maal keessa darba? Tuqaa handhuuraa keessa darba waan ta'eef baacaan kun diyaameetirii geengoo jennaan jechuudha. Diyaameetirii geengoo jennaan. Sararri dhaabbataan tuqaalee geengoo irraa lama kamiyyuu wal qunnamsiisu koordii jedhama. Tuqaalee kamiyyuu handhuura keessas darbii handhuura keessas hin darbini tuqaalee geengoo irra jiran lamaan wal qunnamsiisa taanaan sararri sun sarara maal jedhama? Koordii jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf amma asirraatii isa kana yoo fudhanne koordiin isa kam ta'a? Baacaan koordiidha. Baacaan koordiidha jechuudha. Kanaaf baacaan maalidha? Koordiidha. Baacaan koordii akkamiiti? Koordiin baacaa kun diyaameetiriidha jechuudha. Daa'eenis maalidha? Daa'ee soo fudhanne daa'een kunis tuqaalee geengoo lamaa wal qunnamsiisa waan ta'eef sararri daa'een kun tuqaalee geengoo lamaa wal qunnamsiisa ta'e waan ta'eef inni kunis koordiidha jechuudha. Kanaafiyyuu OA'n immoo koordiin jedhamu maaliif? Tuqaa handhuuraa fi tuqaa geengoo irraa wal qunnamsiisa waan ta'eef raadiyeesii jedhama inni. Kanaaf baacaa fi daa'een koordota jennaanii jechuudha. Koordota jennaan. Koordiin inni guddaan maal jedhama? Diyaameetirii jedhama. Diyaameetiriin koordii guddaa geengoodhaati jechuudha. Kan diyaameetirii san caalu koordiin gara biraa hin jiru. Kanaaf handhuura keessa darbu kun koordii guddaa jennaan jechuudha diyaameetiriitiin. Baacaan kanaafuu baacaan maalidha? Koordii guddaadha jechuudha gara biraatiin. Hiikoo 6 lamatti yoo darbine hiikoon 6 lama waa'ee maaliiti? A fi B'n tuqaalee geengoo irraa yoo ta'an A fi B'n tuqaalee geengoo irraa yoo ta'ani tuunni tuqaalee A fi B tuunni tuqaalee A fi B dabalatee gidduu A fi B'tti argamu maal jennaani? Argamu hunda kan hammate golboo geengoo jennaan jechaadha. A fi B'n tuqaalee yoo ta'an tuunni tuqaalee A fi B gidduutti hammataman hundi isaanii maal jedhamu? Golboo geengoo jedhamu jechaadha. Golboo geengoo jedhamu. A fi B'n immoo tuqaalee fiixee jennaan.
tuqaa A fi B kana tuunni tuqaalee gidduu kanatti argamu gulboo jennee A fi B immoo tuqaalee fiixee maaliif ta'u gulboo saniif tuqaalee fiixee ta'uuf jechaadha. Fakkeenyaaf amma gulboo fudhannee tuunni tuqaalee A fi B gidduu kan jiran kan amma gulboo fudhannee gulboo A faa jennee akkasitti barreessu. A faa erga barreessineen booda gubbarratti sarara kana yoo keenye gulboo A baa jennaani gulboo A E baas jechuu dandeenya. A E baa gulboo faa baa jechuu dandeenya. Gulboo faa baa yoo jenne gulboo isa kana faa baa jechuu dandeenya. Gulboo A faa baa gulboo A faa baa yoo jenne A faa baan gara biraatiin walakkaa geengooti. Gulboo A E jechuu dandeenya. A E gulboo eebaa A jennee akkasitti baay'ee maqaa dhahuu dandeenya jechaadha gulboo. Inni biraan tuqaaleen fiixee gulboo tokkoo tuqaalee fiixee diyaameetirii yoo ta'an gulboon kun walakkaa geengoo jedhama. Tuqaaleen fiixee gulboo tokkoo tuqaalee fiixee diyaameetirii yoo ta'e fakkeenyaaf Abaan kun maal irratti argamu? Fiixee diyaameetirii irratti argamu. Diyaameetirii jechuun handhuura keessa kan darbudha. A fi B fiixee diyaameetirii irratti waan argamaniif gulboon akkasii gulboon haala kanaan uumamu walakkaa geengoo jennaan. Kanaafuu inni diimaan dibame kun walakkaa geengooti. Inni magariisa dibame kunis walakkaa geengoo gara biraati jechaadha. Gulboon A-maabaa fi A-naabaan walakkaa geengooti. Isa diimaa dibamee fi isa magariisa dibame kan. Abaan garuu maalidha? Diyaameetiriidha. Obaa fi O'aan immoo raadiyeessota jennaan. Obaa hanga jiruu fi O'aa hanga jiran hanga O'aa kan jiru raadiyeessii jennaan jechaadha. Inni biraan gulboon sun gulboo xiqqaadha yookiin gulboo guddaadha kan jennuun kan akkamiiti? Gulboo guddaa kan jennu gulboon walakkaa geengoo caalu. Walakkaa geengoo kan jennuun yoo fiixeen waan diyaameetirii lamaan gulboon uumamate gulboon sun maal jennaan jenne gulboo walakkaa geengoo jennaani. Yoo gulboon sun immoo walakkaa geengoo kan caalu ta'e gulboo guddaa jennaan jechaadha. Fakkeenyaaf isa diimaa dibame kana yoo laalle gulboon kun diyaameetiriin asiiti hanga asii yoo ta'u gulboon inni diimaan kun diyaameetirii irra darbee jira waan ta'eef gulboo guddaa jennaan. Gulboo xiqqaan immoo diyaameetiriitii gadi yoo ta'e siiti amma gulboo ishii magariisaan dibamte kun gulboo xiqqaa jedhamti jechaadha. Gulboo xiqqaan tun aanaa baan gulboo xiqqaa jedhamti jechaadha. Gulboo xiqqaa kan jennuun kan akkamiiti? Walakkaa geengootii gadi yoo ta'e gulboon uumamu sun walakkaa geengootii gadi yoo ta'e gulboo xiqqaa jennaani. Akka asirratti kenname kana A-maabaa fi A-maabaan gulboo guddaa yoo ta'u A-naabaan immoo gulboo xiqqaa jennaani jechaadha. Seektarii gara seektarii yoo dhufne seektarii fi muraa yoo dhufne seektarii jechuun maal jechuudha? Bal'inni raadiyeessota lamaa fi gulboo raadiyeessota kanneeniin hammatame gidduu jiru daangeffame seektarii geengoo jedhama jechaadha. Fakkeenyaaf isa kana yoo ilaalle amma raadiyeessonni lamaan jiru. Raadiyeessota lamaan kanaa fi gulboo raadiyeessota lamaan kanaan uumameen kan daangeffame maal jennaani? Bal'inni gidduu tana jirtu maal jennaani? Seektarii jennaan. Ishiin kun seektarii xiqqaa jedhamti. Amma ishiin kun seektarii xiqqaa jedhamti. Inni kun seektarii guddaa jedhama. Raadiyeessiin isaa warri kun lamaan raadiyeessii yoo ta'u inni kun immoo diyaameetiriiti. Gulboon uumame kun gulboo walakkaa geengootii ol waan ta'eef kan dibame kun seektarii guddaa jennaan jechuudha. Maaliif walakkaa geengootii oltu dibame waan ta'eef. Kanaaf seektarii kan jennuun maal jechuudha? Bal'ina raadiyeessota lamaa fi gulboo raadiyeessota kanneeniin hammatameen daangeffame seektarii jennaan jechaadha. Muraa jechuun bal'ina koordii bal'ina koordii geengoo fi gulboo koordii kanaan hammatameen daangeffame immoo muraa geengoo jedhama. Fakkeenyaaf kana yoo ilaalle yoo asii ilaalle koordiin inni kun
maal godhee jira koordiin kun fi golboo xiqqaa saniin gidduu bal'inni jiru kun maal jennaan muraa jennaan jechaadha. Kanaaf ishiin kun amma muraan tun muraa xiqqoodha. Maaliif walakkaa geengootii gadi dibamte waan ta'eef. Kunis amma soo ilaalle inni dibame kun kan dibame kun maalidha? Muraa guddaa jennaan jechaadha. Kanaaf muraa yoo jenne maal jechuudha? Bal'ina koordii geengoo fi golboo koordii kana lamaan kanneeniin yookaan kanaan hammatameen daangeffame muraa geengoo jennaan jechaadha. Kanaaf muraa geengoo xiqqaa fi guddaatu jira jechuudha. Sarara seekaantii fi sarara taanjeentii. Sarara seekaantii kan jennuun sararri qajeelaan tokkoo fi geengoon tokko tuqaa tokko irratti wal tuqu yoo ta'e sararichi sarara maalii jennaani? Sarara taanjeentii jennaan jechaadha. Tuqaan waliinii bakka sararaa fi geengoo itti wal qaxxaamuran kun immoo tuqaa maalii jedhama? Tuqaa taanjeentummaa jedhama. Fakkeenyaaf amma isa kana fakkii kana danaa kana yoo ilaalle danaa kanarra sararri taanjeentii geengoo kana eessarratti bakka tokko qofa paa irratti kutee qaxxaamure sararri bakka tokko qofatti kutee qaxxaamure waan ta'eef sararichi sarara taanjeentii jedhama. Tuqaan immoo tuqaan paa kun immoo tuqaa taanjeentummaa jennaan jechaadha. Tuqichi tuqaa taanjeentummaa jennaan. Sararri qajeelaan tokkoo fi geengoon kenname tokko sararichi geengoo kenname san bakka lamatti qaxxaamuree darba yoo ta'e sararichi maal jennaani? Seekaantii jennaan jechaadha. Seekaantiin sarara fakkeenyaaf kana yoo ilaalle inni kun sarara seekaantii jechaadha. Tuqaa geengoo bakka meeqatti muree darbe? Bakka lamatti muree darbe waan ta'eef sarara seekaantii jennaan. Bakka tokkotti muree darbe yoo ta'e taanjeentii yoo jedhamu bakka lamatti kutee darbe yoo ta'e sararichi sarara seekaantii jennaan jechaadha. Sarara seekaantii. Sararri seekaantii kun koordii of keessatti hammata. Gara biraatiin sararri seekaantii kun koordii of keessatti hammata. Teerimii tana ilaallee gara gilgaala 6 tuqaa tokkotti darbina. Teerimichi maal jedhaa? Reediyeesiin geengoo koordii geengootiif parpendikulaarii yoo ta'e koordii kana bakka walqixa lamatti qooda. Reediyeesiin geengoo koordii geengootiif parpendikulaarii yoo ta'e reediyeesicha maal godha? Parpendikulaarii yoo ta'e koordii kana bakka walqixa lamatti kutaa jechaadha. Fakkeenyaaf amma isa kana yoo ilaalle koordiin aabaadha. Aabaan kun kennamee jira. Raadiyeesiin isaa immoo AOdhaa fi OBdha. Raadiyeesiin geengoo koordii geengootiif raadiyeesiin kun amma fakkeenyaaf raadiyeesiin keenya AOdhaa fi OBdha. Gara biraatiin OAdha. OA'n kun sarara koordii kana koordii aabaa kana bakka lama wal qixatti kutee qaxxaamure. Kanaaf bakka lamatti kutee qaxxaamure parpendikulaarii taanaaniin bakka lamatti kutee qaxxaamura. Kanaaf faa fi faabaan wal qixa ta'u jechaadha. Wal qixa ta'u jechaadha. Faa fi faabaan wal qixa ta'u jechaadha. Fakkeenya kana yoo fudhanne geengoo reediyeesiin isaa seentimeetira 5 ta'e keessatti dheerinni koordii handhuura geengoo irraa seentimeetira 4 fagaatu meeqa ta'a? Isa kana yeroo hojjennu furmaata jalqaba danaa maddii jiru kana haa ilaallu. Danaa kana haa ilaallu. Danaa kanarraati sararri raadiyeesiin geengoo OA raadiyeesii yoo ta'e aabaan immoo maalidha? Aabaan koordiidha. Aabaan koordiidha. Odaan kun immoo koordii kanaaf parpendikulaariidha. Koordii aabaa kanaaf parpendikulaarii waan ta'eef odaan kun aabaa kana bakka lama wal qixatti qaxxaamura. Kanaaf aadaa fi daabaan wal qixa ta'u jechaadha. Kanaaf AO'n kennamee jira. Meeqa nuuf kenne? 5. AO fi OBaan 5 waan ta'eef odaan immoo fageenya koordiin kun handhuura irraa qabu 4 jedhee jira waan ta'eef kanaaf teerimii paayitaagoraasii appilaayi gochuudhaan
Odaa iskuweeriin odaa iskuweeriin ta'u aadaa iskuweeriin ni ta'a OA iskuweerii waan ta'uuf odaan afur iskuweeriin ni ta'a. Afur iskuweerii ta'u aadaan hin beekamu ni ta'a 5 iskuweeriidha. 4 iskuweeriin 16 ta'a. 16 ta'u aadaa iskuweeriiti ni ta'a 5 iskuweeriin 25dha. 25dha. 16 gara 25 itti dabarsine hir'isuu ta'a waan ta'eef aadaa iskuweerii ni ta'a 25 hir'isuu 16ti. 25 hir'isuu 16 immoo 9 ta'a. Aadaan 9 kana aadaa qofatti hambisuudhaaf iskuweerii tana balleessuudhaaf raadikaala jalatti 9 taati. Raadikaalli 9 3 ta'ee ba'a. Kanaaf aabaan 2 wal aabaa jechuun immoo maal jechuudha? Aadaa eda'uu daabaadha. Aadaa fi daabaan walqixa waan ta'aniif kanaaf aabaan ni ta'a 2 baay'isuu aadaa jechuu dandeenya. Ni ta'a 2 baay'isuu 3 seentimeetira 6 jechaadha. Seentimeetira 6. Amma immoo gilgaala 6.1 kan ilaallu ta'a. Gilgaala 6.1 danaa itti aanu irratti tuqaan O handhuura yoo ta'e danaa kanarraatii tuqaan O handhuura yoo ta'e giraafilee itti aananii dhufan barbaade. Tokkoffaa sarara dhaabbatoo armaan gadii kenname koordii ta'an kanneen raadiyeesii ta'an immoo raadiyeesii jechuudhaan adda baasa. Kan koordii ta'e koordii jennaani kan raadiyeesii ta'e raadiyeesii jennaa jechaadha. Isaan kun amma daaca isaan kun kennamee jira. Kanaaf amma daacaa yoo jennu daacaan maalidha? Daacaan kun koordiidha jechaadha. Daacaan maalidha? Koordiidha jechaadha. Daacaan koordiidha. Inni biraa baa irratti AO'n handhuura geengoo ol qabsiise waan ta'eef raadiyeesiidha. AO'n raadiyeesiidha. Inni biraa caa'oo jechuun immoo caa'oonis raadiyeesiidha. Caa'oonis raadiyeesiidha. Inni biraan immoo aabaan immoo maalidha? Aabaan diyaameetiriidha jechuudha. Diyaameetiriidha. Diyaameetiriin koordii guddaa waan ta'eef koordis yookaan diyaameetiris jechuu dandeenya jechaadha. Aafaan immoo aafaa yoo jenne aafaan isa kana waan ta'eef inni kun koordiidha. Caafaan immoo caafaan illee maalidha? Caafaanis koordiidha jechaadha. Koordiidha. Kan itti aanu golboowwan armaan gadii halluu addaa fayyadamuun adda baasidha. Halluu fayyadamnee adda baafna. Afaa'ee halluu diimaa kanaan halluun diimaa kun maal agarsiisa? Golboo kan diimaan agarsiifni kun maal agarsiisa jechaadha? Faa'ee agarsiisa jechaadha. Faa'ee golboo faa'ee kanaafuu diimaan golboo faa'ee agarsiisa. Magariisni inni kun magariisni maal agarsiisa? Golboo aadaa caa agarsiisa. Inni keelloon immoo golboo baacaa agarsiisa jechaadha. Keelloo jechuun isa kan inni kun keelloon kun baacaa agarsiisa jechaadha. Inni itti aanu danama isuma kana fayyadamuudhaan seektaroota halluu dibuudha. Seektaroota halluu dibuu. Jalqabarraa seektarii asirraa kan gurraacha dibe kun deebiin keenya kan gurraachaan dibe kun seektarii maaliiti? Inni gurraachi kun seektarii baa'oodha. Inni diimaan seektarii maaliiti? AO yoo ta'u cuquliisaan kan dibe kun seektarii AO caa ta'a jecha yookaan immoo caa'oo A ta'a jechaadha. Haala kanaan dibuu dandeenya. Seektarii gurguddaa inni dura seektarii gurguddoo kan duraa seektarii inni duraa seektarii xiqqaa yoo ta'u seektarii guddaan immoo haala armaan gadiin dibuu dandeenya. Seektarii guddaa baa'o'ee ta'e isa guddaa haala kanaan dibuu dandeenya. Seektarii guddaa
OA kan jedhu haala kanaan dibuu dandeenya. Seektarii guddaa AOA'n immoo haala kanaan dibna. Seektarii guddaan COA'n immoo haala kanaatiin dibamaa jechaadha. Itti danama kana fayyadamnee muraawwan halluu dibuudha. Muraawwan kunniin nuuf kenname muraawwan kanneen halluu dibna. Muraa xiqqaa AE, muraa xiqqaa AE yoo jedhe muraa xiqqaa AE'n ishee kami? Isheen gurraachi kan gurraacha dibe muraa xiqqaa AEdha. Muraa jechuun maal jechuudha jenne koordii bal'inni koordii fi golboo koordii fuuldura jiru haguuge muraa jennaani. Kanaafiyyuu gurraachi kun muraa AEdha. Diimaan immoo muraa eefaa yoo ta'u isa cuquliisa kan dibe kun immoo cuquliisni kun immoo maalidha? Muraa faacaadha. Keelloon muraa caadaadha. Inni biraan immoo muraan aafaa as keessatti dibuun namaaf hin mijatu waan ta'eef qofatti baafnee haala kanaan muraa aafaa dibuu dandeenya jechaadha. Aafaa. Kanaaf muraawwan xixiqqaa haala kanaan yoo dibne muraawwan gurguddaa hoo haala kamiin dibna kan jennu ammas namni keenya isuma san ta'e muraa guddaa AE haala kanaan dibuu dandeenya. Bakka tana irraa dhiisnee muraa guddaa AE jennee haala kanaan kan dibne kun muraa guddaa maaliiti? AEdha. Muraan guddaan eefaan immoo inni dibame kun muraa guddaa eefaa yoo ta'u muraa guddaan caadaa immoo ammas inni haala kanaan dibame muraa guddaa caadaa ta'a jechaadha. Muraa xiqqaa osoo ta'e gara gubbatti hafte santu dibama jechaadha. Itti muraa guddaa aadaa fi muraa guddaa eefaadha. Muraa guddaa aadaan immoo inni amma halluu dibne kun muraa guddaa aadaa yoo ta'u muraa guddaan faacaa immoo isa halluu dibame kun maalidha? Muraa guddaa faacaati jechaadha. Muraa guddaa faacaati. Kanaaf haala kanaan muraa guddaa san kenname san dibuu dandeenya. Inni itti aanu sarara seekaantii eeficaa keessa darbu ijaarii kan jedhu isuma kana kan eeficaa keessa darbu sarara seekaantii isa kana ta'a jecha. Inni kun sarara seekaantii maal keessa darbu? Eeficaa keessa darbu. Sarara seekaantii jechuun sarara tuqaalee geengoo bakka lamatti kutee qaxxaamuru. Sarara taanjeentii tuqaa E keessa darbu ijaara. Taanjeentii jechuun kan geengoo kenname san tuqaa tokko irratti qaxxaamuru yookaan muru jechaadha. Kanaaf inni kun maalidha? Sarara taanjeentii jennaanii jechaadha. Inni itti aanu gaafiin lammaffaa handhuura geengoowwan armaan gadi agarsiisedha. Handhuura agarsiisuu waan ta'eef isinillee agarsiisuu dandeessuuf kanaaf handhuurri geengoo haala kana agarsiisuu dandeenya. Inni diimaa dibe kun handhuura geengoo kan agarsiisu ta'a jechaadha. Isaan kunniin handhuura maaliiti? Handhuura geengoo agarsiisu jechaadha. Handhuura geengoo agarsiisu. Inni sadaffaan geengoo reediyeesiin isaa seentimeetira 13 ta'e keessatti koordiin geengoo kanaa seentimeetira 10 dheeratu handhuura irraa hammam fagaata kan jedhu kan isa kana hojjechuudhaaf mee danaa haala armaan gaditti ijaaruu dandeenya. Danaa kanarraati OAdhaa fi OB'n maal haa ta'u? Raadeesii yoo ta'e raadeesiin sun 13 jedhee kennee jira. Raadeesiin 13. AB'n immoo maalidha? AB'n koordii waan ta'eef koordiin kun immoo 10. Koordichi 10. Amma fageenya koordiin kun handhuura irraa qabu kan nuti barbaannu jechaadha. Kanaaf sararri tokko handhuura irraatii gara yookaan raadeesiin tokko koordii fi paarpendikularii yoo ta'e koordicha maal godha? Bakka lamatti qaxxaamura waan ta'eef kanarraa kan barbaadamu sarara dhaabbataa odaa waan ta'eef odaa kan argachuudhaaf odaa fi aadaan maal? Aadaa fi daabaan walqixa. Maaliif? Tuqaan raadeesiin kun AB'dha paarpendikularii waan ta'eef
bakka perpendikulaarii ta'e sun koordii san bakka lama qixa darba jennee teereemii 6 tuqaa tokko jala laalle waan ta'eef kanaafiyyuu aadaan 10 waan ta'eef 10 hiruu 2 5 ta'a jechaadha. Aadaadhaa fi daabaan 12 fi yoo 5 taate jechaadha. Amma immoo teereemii paayitaagoraas fayyadamuudhaan aadaa iskuweerii eda'uu odaa aadaa iskuweerii eda'uu odaa iskuweerii ni ta'a OA iskuweerii. Aadaan 5 argannee 5 iskuweerii ni ta'a odaan hin beekamu 13 iskuweerii. Kanaaf 25 eda'uu odaa iskuweerii ni ta'a 13 iskuweeriin 169 dha. 25 gara 169tti yoo dabarsinee 169 hir'isuu 25 waan ta'u 144. Odaa kana kophaatti hambisuudhaaf iskuweerii tan asii balleessina. Iskuweerii tun asii baddeentis gamas dhadheetiin raadikaala jala galchite waan ta'eef raadikaala 144. Raadikaala 144 meeqa ta'a? 12 ta'a jechaadha. Kanaafiyyuu fageenyi koordiin kenname sun handhuura geengoo irraa qabu meeqa? 12 jechaadha. 10 seentimeetira 12. Barnoonni keenya har'aa asumarratti raawwata. Waan dhageeffattaniif galatooma.